Abdiin Raggaasaa illee haa dhufu. Marhaabaa, haqa keessan, dhugaa keessan kunoo jedheetiin waan foorjii deemtuun kana ifaan ifatti aggaallatu qabna guyyaa boruu horee uumamtee malee maqa balleessaa akkanaatiin. An seenaa keessatti miidiyaa kanarraa haga dhufe jechuudha. Aaree arrabaan waa balleessuu waan kiyyaa soba jechuun rabbiin natti hin beeku. Kophaa kiyya tafaan lama. Ankalee kiyya baasee isin yaalchisaa isin hin jedhe bar wallaahi. Birrii takka isin hin gargaarina. Miliyoona 16 kana anatuyyuu anatu baasee yaala isaan barbaachisu full ana full sponsor irraa ta'a wallaahi. Hayyee, akkana Wallaahi wallaahi. Abdii Dhimma Miliyoona kanarratti 9 doolaara kuma Ustaaz shantamii Xaayir yoo ka shanii. beeku ta'e Ustaaz Xaayiriif carraa kan naa dubbatu. Korma dubbisi eenyu Hin Heydar kennu. ati obsniiti ila Asladdiin, salaamu alaikum. Alaikum salaam. Dhimma kanarra namni beeku qofti yoo yaada kenne bareeda. Heydar illee awwala kenneera. Ustaaz Farhaan illee waa jedhanii mee Ustaaz Xaahir yoo dhimma kana keessatti koree ta'anii ka beekan taate, obboleeyyan kiyya, rabbi sodaannee waan jiru keessa dhugaa jirtu lafa kaa'uun nurra jira. Yookaan ammoo yoo addaan hin baafanne akka reef Ustaaz Farhaan jedhan kanatti adda baafannee gara hawaasaa deebinaan illee waan tokko. Ustaaz Xaahir, mee dhugaa jirtu isin lafa nuu kaaya, jidduudhaan hin fudhatini. Heydar naa obseeti. Itti deebi'aa isin. Ustaaz Xaayir, dubbadha. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alaikum salaam. Egaa hasaa baay'eellee naasawanis gabaabdu mana hasaa waa'ee obboleessa keenyaa Abdii Raggaasaatiin wajji wal qabate. Namni dhukkubsatuun ni jira, fayyuullee ni jira. Haa ta'uuti wanti kun qadara. Dhimmi isaa uummata Islaamaa hunda rifaasisee, muslimtoota qofaa miti, warri amantii biroollee rifateefii jira jechuudha. Maaliif inni kaan amantiidhaan deeggaree, inni kaan namooma. Namummaanis ilmi namaa kun nama deeggaruu danda'a. Obboleessi keenya kun erga gaafa dhukkubsateeti namni hedduun deeggarallee ture, gaafachallee ture. Haa ta'uti gaafa jalqabaa namoonni miidhamuu isaa irraa jalqabee waliin dhaabbachaatiin hin ture ni jira. Keessatti kan nuti beeknu waa'ee kanaa irratti tokko Haydarii fi Mubaarak Aadam, Ustaaz Mubaarakii, jara lamaan kana beekna. Yeroo san akka carraa ta'e anis umraadhaaf Sacuudii jira. Yeroo san keessatti akkuma dhageenye rifannee obboleessa keenya Haydar fa'aatti wallee gaafachaa turre, akkasuma nama biroollee hordofaatiin hin turre. Haa ta'uti obboleessi keenya kun hin fayyine, dhibamaadha, dhibee keessa jira. Guyyaa har'aa xumurumaa naa wayya. Guyyaa har'aa kana, guyyaa har'aatiyyuu miti, armaan dura obboleessa isaa magaalama keessattiin argee addisuudhaan bar Abdiin miidhamaadha naan jedhe. Miidhamaa ta'uu ni beeyna. Kanaafuu waa'ee Abdii hojii wal qabatee deeggarsi haa godhamuu fi yaalamuu qaba. Hanga biyya alaatittuu deemee haa yaalamu. Dhimma kanarratti ammoo koreen itti haa godhamu waan jedhu wajjin haasofnee turre jechuudha. Addisuu sana booda haalli tokko tokko waan namaaf hin mijanneef anis namoota tokko tokko walitti qabnee dhimmi Abdii kun koreen ijaarramee, koreedhaan hoogganamee yaalli isaa yeroo gabaabaa keessatti akka godhamuuf waan jedhu Neetworkiin isin qaqqabaa. Waliin turre, waliin turre, namoota Neetworkiin isin qaqqabaa, Ustaaz. Obboleessi keenya baay'ee miidhamaadha. Kanaafuu koree ijaarree dhimma yaada isaa akka waan jiru taafillee ifoomsaa deemuun barbaachisaadha jennee waliin haasaa turre. Haa ta'uuti akka carraa taanee Abdii hin arganne. Bakka amma Abdii dhiifama innaa deebi'a. bilbiltutti. Sagaleen keessan hin badee ture waan ta'eef bakka ammarra deebi'a. Iddoo kam? Ifa gochaa deemuu qabna waan jiru waan walgeettii keenya guyyaa har'aa. Okay. Wanti kaayyoon keenya walgeettiin har'aa inni jalqabaa tokko obboleessa keenyaaf maallaqa hagamiitu akka barbaachisu, akkasumas ammoo yaadni jiru akkaawuntiin haa banamu waan jedhamutu iyyuu ture. Akkaawuntiin maqaa nama sadiitiin banamuu qabaa waan jedhu Abdii Raggaasaa ennu obboleessi Abdii Addisuun dubbachaatiin hin ture. Hayyee, isuma kana mari'annee koree itti goonaa, koreen waan kana ifoomsaa deemuu qabaa jennee irratti mari'anne. Innaa marii kana irratti walii gallu obboleewwan keenya kana bira dhaynee Akkasuma du'aa illee goonee abdiidhaaf dawwii fi bilbila irratti ammoo na dhukkubaadha. Haasawni Garaa kana irratti keessan na sheeka dhukkuba. Hirriba ifaa na dhorkee miti. jira naan Xaahir. jedhe jennaan. Inni dhaga'amaami? Hin badaa bakka qumnagarii yoo geettan hin bada. I think hin beeku. Fi mushkila. Konnekshinii ta'a waan biraa natti fakkaatu. Dhimma Fi isaa wajjin wal mushkila qabatee maasitti abdiin bakkeen bakka dhukkubni maarree seene ilkaan muudaan seene mutaan seene mudaan seene jedhanii irra hin qaqqabina. Homaa rakkoo hin qabu. Ani sirreessuu hin danda'a. Tayyee tayyee. Dogoggorri yoo jiraate Wanti irra gadda gadaan wallollee birrii 500,000 irratti gisee na ergee ka'e dhufee abboo qaata na ergee dhiifama jennaan uummanni guutuun araarame. Egasii waan biraa walame. Sirreessuu hin danda'a. Ani amma waan haasa'e kana guutuu dhaga'amaa deebi'ee sagaleen arraabuu hin kiyya. danda'a. Rakkoo miti. Dhaga'amstaas. Ayyee bareedaadha. Dhimmuma kanaa wajji wal qabateeti. Dhimmuma kanaa wajji wal qabateeti. Abdiin yaalamuu qaba waan jedhu irratti koreen ijaaramuu qabaadha. Sharxi ulaagaan jalqabaa. Ulaagaan jalqabaa abdiif maallaqa gahaan dura immoo hagamtu gale inni kunillee inni ta'e waan hanqate irratti ammoo hawaasa deeggarsa itti gaafannee obboleessi keenya akka yaalamuu koreen ijaaramuu qabaa waan jedhu irratti namoota kana walitti qabne. Erga walitti qabne namoonni kun hunduu yaada kana ni fudhatan. Erga fudhataniin booda wal geennaa jennee dawwalle. Abdiidha yeroo bilbillutti abdiin ammoo na dhukkubaa. Hospitaala deemuu barbaadaa jennaan nama hedduun jirraa abdii sitti dhufnaa jennaan lakkii anamma achi deemaa. Mee akkam goonaree jennaan achitti isinitti dhufaa nuun jedhe. Nutti dhufuu hin dandeenye. Obboleessi illeen akkasuma haajaadhaaf jedhee nu biraa kute bifa kanaan gargar baane jechuudha. Walitti deebinaa kan jedhu irratti guruuppii ijaarree dhimma kana isaan illee itti Birrii haga guurame hin galchine waan beektanii jiru isin. waan hanga ammaatti uummataaf galaa ture hin beeynu. An haga birriin haga guurramaa ture hin beeku. Ani koree miti jechuudha achi keessatti. Namni adda durummaadhaan dhimma isaa harkaa qabu Haydarii fi Mubaarak hiriirsaa turan. Jara kana lamaantu jalqabarraa Mubaarak meesh? quba qaba jechuudha. Mubaarak Musammaa moo? Jalqabarraa kan quba qabu. Mubaarak Laa, Musammaati? Mubaarak Ustaaz Mubaarak Aadam. Mubaarak Aadam jedhama. Ayyee. Isaa fi Haydartu Yoo jalqabarraa waan akkanaa keessatti maqaan koo waamne isiniin ta'u miti. Warri maxxanse Isiniin ta'u miti maqaan koo waamtan malee. Alaa kulli haali Ayyee egaa jalqaba irraa keessa hin jiraatin. Walumaa Amma maal walumaa irratti galatti walii gallare? Ayyee yaada baay'ee gaariidha. Wanti irratti walii gallu erga wanti kun dhufee bakka kana gahee koreewwan kunniin guyyaa boruutirra ganamarraa walitti deebi'anii mari'atanii dhimma kana ifoomsuun dirqama ta'a jechuudha. Erga wanti kun bahe dhugaan illee bahuu qabdi. Isa kana wanti jiru erga bakka kana gaame isteetimentiin guyyaa obboleessi keenya dhukkubsate irraa deeggarsi eegalamerraa eegalee isteetimentii baankii obboleessi keenya baasee erga baasee booda herreegni godhamee erga herreegni godhamee booda yaalaaf waan isa barbaachisu wajji wal qabatee Heydar wanti guyyaan hundi ifa gargaarsi ta'ee eegale meeqa viidiyoo bifa uummanni haa saniin itti waraabatu fufuu qabaa gaafa kan jedhu meeqatti irraa eegaltan gargaarsa. Guyyaa Gaafa gargaarsa. gaafa meeqatti irraa gargaarsa eegaltan. Okay. Nan laala itti hafufan ayyee gaafa Ramadaana 10 wayiiti itti fufa. Poostii kee ilaali. Dooktar Poostii abbaa Heydar dhimmaa gaafa maal galchine jalqabaa kun? gaafa abdiin wanni kun itti galte iskiriinshuut godhadhaa hundi keessan deema. Namni 15,000 as jirtan kun namni dhugaa barbaaddan gaafa jalqaba inni waan kun itti galte deema iskiriinshuut godhadha. Dubbadhaa Ustaaz Farhaan. Ayyee jazaakumullahu khairan xiqqoo dubbadha inshaallaati. Guyyaan sun anuu fiduu nan danda'a li'annahu jalqaba gareen shahaadaa dhaabbanni isaa maal akka ture isinitti himuu barbaada. Nutu jalqaba birrii sana galche waan taateef akka na bilbilameen rifadhee yeroo jalqaba akka gargaaramu nam tokko birriin gaafatiinaa ammatti jenneen akka garee shahaadaatti. Wanti isin gootani birrii akkaawuntii dhuunfaa irratti hin sassaabina. Kunoo koreen shahaadaa biyya keessa jiranii barreessaa fi akkasumallee wanni garaagaraa biyya keessa jiran wanni hin jedheen birrii akka nama dhuunfaa irratti hin sassaabne nuti akka nama dhuunfaa irratti birrii sassaaba taanaan hin sassaabnu. Maaliif jennaani waan koreedhaan godhame dhaqaa maqaa keessan birrii akkaawuntii baasaati nama afur sadii taate akkaawuntii kan erga baastanii booddee sassaabna. Akka nama dhuunfaa irratti barreessan. Haga sanatti garuu gareen shahaadaa waan qaburraati haa gargaaruuni mana yaalaatti waan barbaachisu jedhee yeroo sanaaf natti bilbilanii waan barbaachisu birree ergaa ture jechuudha. Waan garee shahaadaa irraati. Hamma wanniidhaan bahutti jechuudha. Amma koreedhaan bahutti. San booddeedha bahanii osoo Baatii hin meeqa beekin. ta'a ustaaz hojjetanii haga irraa jiru? Baatii Maal sadii ta'u? jettan? Baatii Eh? meeqa ta'a hojjetanii haga ammaa? Wallahu alam sadii ta'e. Inni akkuma gaafa dhukkubeen bar hin beeku sani yaadadhu. Laaluu danda'a illee birriin galchee irraati jechuudha. Guyyaa san laaluu danda'a Baatii rakkoon hin jiru. sadii afur. Mumkin ta'uudhaa danda'a. Bizabt hin beeku. So kanaan haa godhamu jennaan otoo ani kanaan jara eegaa jiruuti bahaniiti akkaawuntii kanaan hassaabu jedhanii gadhiifani. Akkamitti akkas ta'a jedhee warra koreetti keessaan dubbadhee jennaan yoo dubbatan akka biraatti ilaalamna waan ta'eef akka goonuu dhabne naan jennaan khalaas jedhe achumarraan irraa dhaabbadhe gama kooti. Akka nama dhuunfaatti waan gargaaruu fi du'aa gochuu yoo ta'e malee waan biraa keessa illee hin seenne eggasiiti. So wanni ani jechuudhaa barbaadu nu warri garee shaadaadhaa silaa dhaabbanni keenya yookiin immoo dhaabbiin keenya kana ture wanti nuti feenu kana ture hin taane ammoo waan ta'eef immoo nun akka garee shaadaatti garee shaadaa nu jalaatiin tuqiina gareen shaadaa kan keessani waan balleessaan jiru yoo jiraate ni fudhanna laakiin ammoo nama balleesse kamuu nama uummataaf deemu kamuu si wajjiniin jirra ammas illee waan kana sirriidha jechaa hin jirru sirriidha wanni kun adda bahuudhaa qaba ilaalamuudhaa qaba isteetimentiin ilaalamuu qaba inni illee dhufee dubbatuudhaa qaba yoo dhufanii hin dubbatamne ammoo waan of harkaa qabdan isin baasa Ustaaz jechuudha Farhaan barbaada. amma gizee isin wal mormitan warra amantii kanaan hadiisa fi qur'aanarra daliila jiruun fudhattaniimi. Sirriitti. Bilbilootti seene. Ittaafuu waa jamaa bilbila seeneef na fakkaata. Inni ni dhagaa Bilbilaa jiran. Ustaaz. Okay, hayya. Odeeffannootu as fiigaaraa obsaan ka qabu hin gaayyaaniira No, ani waan ati dubbattu kijiba jechaa hin jiru. Maaliif jennaan namoota hedduurra har'a guyyaa har'a na dhaqqabaa ture waan ta'eef waan baay'een jechuun informationiin jechaa hin jiru siin. Garuu waan kun tasgabbiidhaanii akkuma har'a jedhan komitoonni dhaqanii isaaniin haasa'anii waan kan dhugaadha akkam gootan eessatti bee jedhamee haasa'ame yoo dhugaa taate dhugaadha jedhame. Lakki yoo kan jedhan taate immoo haqanii isteetimantii waliin Itoophiyaa keessatti akkuma jedhanu abbaa malee bahuun hin danda'amu na fakkaata. Waliin isteetimantii baasanii akka uummatatti as nu fidan irra bareedaadha malee nuni wanni nun jechaa ture akkuma isin amma jettan uummataa malee nama qobaatti akka birriin galu hin feene ture. Uummanni keenya immoo kanaan akka miidhamuu hin qabne ganamarraa zuurii irraa kaasee naan dubbatamaa ture baatanii akka viidiyoon hojjenne mee qo'aa itti ilaalla jennaan tole jedhee naarra eegaa ture galgala kan si bilbilaa information hunda fudhannee dhufna jennaan. So baaneen dubbanne nuti hagaarraa garuu waliin mari'achuudhaan warri garee shaadaa walitti qabamuu dadhabne gidduu kana torbee guutuu wal barbaadaa turre walitti dhufuu hin dandeenye hunduu mashguuluma ta'ee jechuudha waa'ee Haasasaan kanaa. dubbachuu saalfattan malee keessan isin geechu isinillee. Laa dirqama waan tokko utuu ragaan qabaatiin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaa ayyuhal ladhiina aamanu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayyanu jedha. Waan tokko oduun isin dhaqqabde dura adda baafadhaa jedha. Torbee durallee dhaga'ee ture waan sana ammallee ragaa dhugaadhaa hin arganne. Ammallee har'a na Isin fa bilbilamee tabayyanuuf turtan ani immoo tabayyanee dalila fidee dhufe. Bareeda goote ati bareeda goote waan qabdu sana maal jenne ree amma isa nuu fidanii dhufu moo waan kana gaafatanii dhufu moo akkam godhama moo cal jenne yoo nuu qoftas irratti haasofne furmaata argata laata amma bar ati kun nu harka geera akkas akkas jettee bahuu dandeessa uummanni illee akka hin gargaarre si qofa otoo hin taane nuti baanee dubbachuun dirqama keenya bar. Uummanni nyaatamuu hin qabu. Uummanni muslimaa ustaazota dubbate ustaazotatu gargaaraa jedhamee akka nyaatamu hin feenu nuti. Maaliif jennaan muslimadha haqarra nama gargaara malee kijibarra nama hin gargaaru eenyumtu taanaan. Kanaafuu wanni inni jechaa jiru yoo asirratti qofa dubbannee isa bira ragaa kanas fidannee isallee fidnee amansiisuudhaan dandeenye uummanni akka hin gargaarne qofa goona malee waan kun dhugaa nuun bahu jechuudha. Akka waan jibban wayitti akka nu jalaan laalamne atis ragaa kee yookiin nu baaftee yookaan immoo ijarri isaan haasa'anii boritti nuu bule. Manuma kee kanatti boritti nuu bule isaan haasa'anii wal arganii waan kana mari'atanii yookaan amananii dhufan asirratti waan dubbatan dubbachuu. Lakkee yoo dhaqanii isteetimentii baasanii asitti akka nuu laalamu gochuu yoo ta'e welcome yoo hin taane immoo walitti deebina waan jedhu dubbadhe. Barakallahu fiikum ani yaadni koo kiyyaa. Dhaabni kiyyas kanumadha. Akka garee shaadaattis wallaahu alam. Nan ba'a yoo naa eeyyamtan Waan jechuudha. tokko Yoo jedhee isin deemuu doktor wanni hojiitti baay'ee. an babba'aa jira. Viidiyoo bani dubbadhu. Maaw viidiyoo bayi maal si Ani niin ba'a naa eeyyamaa ishee Dr. Aslee. Hin goolamna hin dheeressinu namuma isin Viidiyoo, mubaarak daqiiqaa sakandii tokko 30 naa takka seenee kennaa hin maalis. goolamna. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ummata keenya. Waalaikum Dhugaa salaam. dubbachuudhaaf tuttuqaatu waa kaasa. Ana tarrafame jalqaba. Ana aaraan jira 16 na qaxaqateera namichi. Ijoolleedha akka waan guruppii wayii keessaa gadhiifamanii wushaa maaloo waan jedhan naan jedhan. Wallaahi mataa na bahe jechuudha. Dhufanii mulluñ na godhan. Waan barbaadde barreessi boon jedheen. Takka Arsii sagalee ta'a, Shawaa sagalee ta'a, Wallaggaa sagalee ta'a, hadda sagalee ta'eedhaan natti dhuftanii jedheen. Hin ta'u deemaan irraan jedheen. Abdii Raggaasaa sagalee taatu saree maaloo naan jedheen. Hin ta'u jedhee haala jechuudha. Maaliif gosa 10 natti barreessaa oolan jechuudha. Live na dhorgan. Ana nagaa ana bira maa inni naan jedheen itti himneen. Asii sagalee ta'e eewutti sagalee taatan himnaan hin jedheen na tarrabaa ture innis. Achi na barfatanii falan. Achi na barfatanii fi tarii dhukee irraa kaasanii. Jennaan dhiisaa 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 jedhaa dhaqee erga barbaaddanii ka kottaa qoyi bayi naan jedhee na baasee dubbii kana kaase. Dubbiin kun akkatti kaate Haydariin dhagaxoo eegalee egaa birrii isin jettan birriin gaafatame mana birriin immoo nurka jiru akkana kan akkana godhatu kan akkana godhatuudhaan ka'ee jechuudha. Inni kun kanuma walumaa galatti obboleessa keenya Abdii Raggaasaa ajjala jirta. Wallaahi Rabbi si haa fayyisu wannati taate harka namaatiis ta'e harka diinaatis ta'e akka jedhamu sanaas ta'e Rabbi si haa fayyisu. Ani ilma namaatiif dhukkuba nawwu kuffadheen darbe. Madaan nama laallata dhugaa. Yoo akka carraa birriin akka asliin jedhu ta'e an bucuusii wanta aslii mana cufadhee fiigee dhufee fi asliin jedhee dhaabsuman ture aaraa gati tureef tasgabbaa'ee kaanaan aslii akka carraa mucaa kana namni jibbu danuudha. Sitti erganii sis maanoo xussisanii isas akka hin gargaaramne godhu ta'a dhiisi jennaan ofan ajjeesaan evidence qaba callisiidhaan jedhee walumaa galatti yoo akka carraa wanni kun akkuma sana ta'e ani immoo kanan jedha gabaabsaati mucaadhaaf dhugaa Akkuma kana kennaati. ta'e jedhini afaan bahi dubbadhu yoo mileenni 16 guurame jedhi. Yoo miiliyoonii 16 guuramee jiraate ustaazonni keenya ustaaz Faraanis ta'e Haasoo bu'aa. abbootii keenya aslii akkuma jedhe aslii miliyoona 16 guurame jedha fixaatii deebi'uun waan barbaachisu natti fakkaatu garuu dhaqaati aslii wajjin fixa. Lakki yoo jedhame hoo beellamannee boroo itti lachaan assalaamu alaikum waan fixeera. Carraan afani Dooktar Aboo gistaka Ustaazaa kenna, ustaaza. Mr. Hamzaan maal jedha beektaa gizee takka miliyoona 16 jettaniimi miliyoona 4 itti guunneefiiti 10 makiinaan binneefi 10 isaan wal'aannaa hokkeerra waliin dhaabbannu kaa akkana walirra.